adda kalevri bukorta sakata twalita bota ila aljige adda kalevri bukorta sakata twalita bota ila aljige adda ila aljige adda ila aljige Ilalchike adda wakayo ilalchike adda kalevri bukorta sakata twalita gota ilalchike kalevri bukorta ba sakata ilalchike adda Hallelujah. Nagarab bokunana vlati gumtako undana vlati nuichako kulvati gedarke Hallelujah Nagarab bokunana vlati gumtako undana Jesus, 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 Jesus. Gachanako, Jesus, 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 Jesus. Fainako, Jesus, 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 Jesus. Wanundako, Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Yesus bara-baraan gooftaadha. Hallelujah. Yesus bara-baraan gooftaadha. Hin faarfanne Yesuusin. Yesus bara-baraan gooftaadha. Hallelujah. Angaru waeke wananjedu baye gaba kangara sijibsu jechandaba Isa kamtu paden isa kami nimodesa Ikotaku gatike maltu basa Angaru waeke wananjeru bayengaba Kangara sijibsu jechandaba Isa kamtu paden isa kami nimodesa Taku gatike maltuba Angaru waeke wananjeru baye gaba Kangara sijibsu jechandaba Isa kamtu pade isa kami nimodesa Taku gatike maltubasa
Jalalli kee na ajaa'iba eegumsa kee yemmuutti ni yaadu gaarummaan kee narra darba waa'ee kee dubbadhee himee odeesse soo garaanan ga'u yoonaat samiitti si jajadhe gatiin kee kan narraa bahu gadan jedha bara koraa si bitamuun hawwii kooti mootii ta'ee anaarratti gadan jedha bara koraa si bitamuun mootii ta'ee anaarratti gadan jedha olol jedhi bara koraa ati beekamii si bitamuun hawwii kooti mootii ta'ee anaarratti Angaruu waa'ee kee waanan jedhu baay'ee gabaa kan garaa si cibsuu jechan dhabaa isa kam dubbadhee isa kamii ni moodeessa gooftaa koo gatii kee maaltu baasa Angaruu waa'ee kee waanan jedhu baay'ee gabaa kan garaa si cibsuu jechan dhabaa isa kam dubbadhee isa kamii ni moodeessa gooftaa koo gatii kee maaltu baasa yeroon rakkanitti maddu si malee nyunan beeka furmaata kan irraa argadhu naaf taatee ta'uun dhumaa maalan jedharee kan bira eenyutti si fakkeessu anuu siif jecha dhabeera gadan jedha olol jedhi bara koraa si bitamuun hawwii kooti mootii ta'ee anaarratti gadan jedha olol jedhi bara koraa si bitamuun mootii ta'ee anaarratti olol jedhi ati beekamii hawwii kooti mootii ta'ee anaarratti Angaruu waa'ee kee waanan jedhu baay'ee gabaa kan garaa si cibsuu jechan dhabaa isa kam dubbadhee isa kamii ni moodeessa gooftaa koo gatii kee maaltu baasa Angaruu waa'ee kee waanan jedhu baay'ee gabaa kan garaa si cibsuu jechan dhabaa isa kam dubbadhee isa kamii ni moodeessa gooftaa koo gatii kee maaltu baasa Jalalli kee watuna dibu araarri kee na ajaa'iba eegumsa kee yemmuutti ni yaadu gaarummaan kee narra darba waa'ee kee dubbadhee himee odeesse soo garaanan ga'u yoonaat samiitti si jajadhe gatiin kee kan narraa bahu gadan jedha olol jedhi bara koraa si bitamuun hawwii kooti mootii ta'ee anaarratti gadan jedha olol jedhi bara koraa si bitamuun mootii ta'ee anaarratti gadan jedha bara koraa si bitamuun mootii ta'ee
kanarratti. Hallelujah. Anonni sudorgomigo, amma fuddutti gonfoko, amma andara lafatti, annu gaabatu gooftati. Anonni sudorgomigo, amma fuddutti gonfoko, amma andara lafatti, annu gaabatu gooftati. Dorsiisa diinaan sodaadhu, Yesus naaf gaachana kooti. Dukkanni sana jiraate, Yesus naaf ifa kooti. Ifa kooti, oh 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 oh, ifa kooti. Ifa kooti, ah ah ah, ifa kooti. Anonni sudorgomigo, amma fuddutti gonfoko, amma andara lafatti, annu gaabatu gooftati. Anonni sudorgomigo, amma fuddutti gonfoko, amma andara lafatti, annu gaabatu gooftati. Dorsiisa diinaan sodaadhu, Yesus naaf gaachana kooti. Dukkanni sana jiraate, Yesus naaf ifa kooti. Ifa kooti, ah ah, ifa kooti. Ifa kooti, ah ah ah, ifa kooti. Anonni sudorgomigo, amma fuddutti gonfoko, amma andara lafatti, annu gaabatu gooftati. Anonni sudorgomigo, amma fuddutti gonfoko, amma andara lafatti, annu gaabatu gooftati. Dorsiisa diinaan sodaadhu, Yesus naaf gaachana kooti. Dukkanni sana jiraate, Yesus naaf ifa kooti. Ifa kooti, oh oh oh, ifa kooti. Ifa kooti, ah ah ah, ifa kooti. Ifa kooti, ah ah, ifa kooti. Yesus naaf ifa kooti. Hallelujah. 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 El Shaddai da dandada, dandada, dandada. Obasa Samoe, Wakayoda, Wakayoda, Wakayo. El Shaddai da dandada, hey hey, dandada, dandada. Obasa Samoe, Wakayoda, Wakayoda, Wakayo. Whoa, ini motina cara, apagaride Yesu nabi, apagaride Yesu nabi, apagaride Yesu nabi, apagaride Yesu nabi.
jecha kamiinanii gooftaa koo wal qaba guyyaadhaa guyyaatti kan inni naaf godhu baay'isee na dhiba abbaadhaan jedhaani Yesuus abbaa caalaa nama tajaajila gaarummaa isaatiin naannoo koo buufatee ganama galgala ammalumaan hin jedha jecha kamiinanii gooftaa koo wal qaba guyyaadhaa guyyaatti kan inni naaf godhu baay'isee na dhiba abbaadhaan jedhaani Yesuus abbaa caalaa nama tajaajila gaarummaa isaatiin naannoo koo buufatee ganama galgala El Shaddai dandaadha dandaadha qoba saasamoo waaqayyoodha El Shaddai dandaadha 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 qoba saasamoo waaqayyoodha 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 inni mootiidha mootii nagaadha abbaa gaariidhe Yesuus naafi abbaa gaariidhe Yesuus naafi abbaa gaariidhe Yesuus naafi abbaa gaariidhe Yesuus naafi abbaa gaariidhe jaalala isaan arge akka namaa miti amalan geeddaru sagalee dubbaate eenyumaa raawwata yaada isaan jijjiiru waaqayyoon aaminni isa jedhee gaabbu akka namaa miti kanaaf arrabnu hundu agalateeffatu bara amma baraatti jaalala isaan arge akka namaa miti amalan geeddaru sagalee dubbaate eenyumaa raawwata yaada isaan jijjiiru waaqayyoon aaminni isa jedhee gaabbu akka namaa miti kanaaf arrabnu hundu agalateeffatu bara amma baraatti El Shaddai dandaadha dandaadha qoba saasamoo waaqayyoodha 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 El Shaddai dandaadha dandaadha qoba saasamoo waaqayyoodha inni mootiidha mootii nagaadha abbaa gaariidhe Yesuus naafi abbaa gaariidhe Yesuus naafi abbaa gaariidhe Yesuus naafi abbaa gaariidhe Yesuus naafi abbaa gaariidhe Yesuus haleluuyaa abbaa gaariidhanni abbaa gaarii haleluuyaa Yesuus bara baraan gooftaadha ulfinni kabajni hundumtuu isaaf haa ta'u ililleen faarfannaan kan isaati waaqayyo dabalee isin haa eebbisu eebbifamaa galanni waaqa keenyaaf haa ta'u abbeedhaanii waaqayyo si haa eebbisu ittiin jennu ammas waaqayyo si haa eebbisu ittiin jennu
galanni waaqa keenyaaf haa ta'u. Waaqayyo akka dinqiitti nu tajaajilaa jira karaa kee waaqayyo guddaa si haa eebbisu abbi ammas irra deebi'ee namoonni karaa miidiyaas nu duukaa bu'aa jirtanii karaa feesbuukii si haa eebbisu ittiin jedha ilaalaa jirtu sababii ta'eef jechuudha akka isaan ilaalan nan arge sababii ta'eef waaqayyo si haa eebbisu kanattaan sinee sagalee waaqayyo dhaga'utti dabarra bor akkasuma waaree booda tajaajila keenyatti fufnaa kanaafi karaa miidiyaas kan nu ilaaltan asiis kan jirtanii boris yeroodhaan akkuma kana argamaa jechuukooti baay'ee amma mana guutuu fakkaannetti akka ittiin iddoo qoda ol geggeeddeeru jechuudha amma baay'ee bareedaadha kanattaan sinee sagalee waaqayyoo dhageenya sagalee waaqayyoo kan nuuf qoodanii luba margaa nagariiti sila dubbadheen ture Firaankfurtii dhufanii waldaa muunikiin jiru immoo tajaajilu isa afeegaati isaantu dubbataa jechuudha lubaa waaqayyoo sichina ta'u thank you. Nagaan isiniif haa baay'atu waaqayyo isa hundumaa danda'u biraa attam jirtuu attam bubbultanii nagaa keessanii waaqayyo maqaan isaa eebbifamu afeerraa kana yeroo lammaffaa naa gochuu keessanii fi yeroo darbee wal agarree turre warri as turtan waldaa kana turtanii walii wajjin waaqayyoon waaqeffannee waaqayyo baay'ee nu eebbisee simannaa gaarii nu gootanii nu geggeessitanii baay'een gammadaa akkas ariifadhee dhiyootti deebi'ee nan dhufadhee yaanne tokko tokko keessaniif nama muraasaaf akkuma deebi'an bilbilee haasofnee turre warra kaan hundumaa ammoo waliin ga'uu hin dandeenye akkan dafee dhufus yaadi koo waan beekuuf xinnoo naa yaadan jedheenis immoo dafee bilbiluu dhiise amma deebinee wal agarre waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Sagantaa kana yeroo gabaabaa keessatti kan inni dhaga'e itti yaanne jechuudha. Garuu immoo isin maatii kootii saba waaqayyoo walii wajjiniin dubbii waaqayyoo hirmaannee walii wajjin waaqayyoon waaqeffannee walii wajjiniin gammannee turre waaqayyo immoo deebisee carraa nuuf kenne deebisee isin gidduutti akkan argamu godhe maqaan isaa haa eebbifamu. Yeroon duraan dhufee magaalaa Firaankfurtiin jiraadhaa achiin hojjedha. Amma immoo magaalaa Miunik jedhamuun jiraadhaa ji'a muraasa asitti. Garuu maatiin koo magaalaadhuma Firaankfurt jiraatu magaalaa Miunik jedhamu kanaatiin hojii achitti jijjiirradhee waldaa keenya waldaa afaan Oromoo magaalaa Miunik kananis immoo tajaajila. Kanaaf bakka isaanii bu'anii nagaa isiniif dhiyeessa. Egaa akkanas dhufu Firaankfurtumarraan bilbilee itti hime malee hin beekan turanii achi yaadeen dhufne waan ta'eef boqonnaadhaafan gara